Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Daawwattoota miidiyaa nuuf halaal, akkam jira jirtu? Guyyaa har'aa kan itti argamnu magaalaa Nageellee Arsii yoo ta'u, egaa sagantaa keenya gaafiif deebii karaa irraa magaalaa tana keessatti guyyaa har'aa jiraattota magaalaa ishee wajjin ka adeemsisnu ta'a. Nu faana tura. Nageellee Arsii biyya jaalalaa, biyya kabajaa, biyya amantii, biyya saffisaan guddina irra jirtu yoo taatu, hundi keessanuu nu faana bu'aa laalaa isiniin je'a. Magaalaa Nageellee Arsii yoo ta'u. Maqaa kee gaarii sanaan jalqabe, tokkichummaa kee faarsa lallabe, namnati gargaarte maal dadhabe. Nageellee Arsii biyya jaalalaa, biyya kabajaa, biyya amantii. صلي وسلم على المصطفى وآله. Ka dalaguun isaa haraama, dhiisuun isaas haraamaa maali? Yoo dalagdes haraama, yoo dhiistes haraama. Dalaguunis haraam. Dhiisuunis haraam. A'uuzu billah. A'uuzu billah. Man kee zalaalamii sitti baqadhee nu araarami. Mootii mootummaan kee zalaalamii sitti baqadhee. Sirni hargansuu qurxummii maal jedhama? Sirni hargansuu qurxummii waa wayii Ingilii jedhan dhumarratti jettaan. Saayinsii baradhee ture elementary irratti. Egaa jiraattonni magaalota tokko tokko keessatti argamtan, kutaalee Oromiyaa keessaa yogga nu argitan, bakka nu argitanitti nutti dhufuudhaan gaafii gaafatamtanii akka badhaafamtan isin gaafannaa kabajaadhaan. Keessattuu ammoo barnoota keessan irratti akka jabaattan, barnoota amantaa akkasuma gaafiilee bohaarsoo ta'anii fi aadaa duudhaa keenya duraanii irratti akka jajjabaannu isin jaalanna. Keessattuu hawaasa magaalaa Nageellee hedduu takka isin jaalanna. Nuuf jiraadhaa isiniin jenna.